ummata oromo hundaaf deeggartoota qabsoo bilisummaa oromoo hundaa fi dhaabaa addaa bilisummaa oromoo dhaabaa wobootiif guyyaan arraa guyyaa gaddaa taateedha kan jirtu qabsaa'aa ummata oromoo kan mirga oromootiif umrii daa'imummaa isaa irraa jalqabee qabsoo cimaa gaggeessaa ture baatee urgeessaa guyyaa har'oota isaa kan ta'e magaalaa maqiitti hoteela keessa buufataa ture keessaa har'a ganama saalama irratti humnoonni mootummaa Abiy Ahmad kan gara jabeenyaan daangaa hin qabne hoteela keessa boqotu keessaa baasuun gara jabummaa hamaatiin lubbuu isaanii dabarsuu mirkaneeffanneetidha kan jirru. Reeffi gooticha baatee urgeessaa illee ammasaa kanatti gara maatittis gara hospitaalattis kan hin deebi'u yoo ta'u qaamolee mootummaa kanaatiin waliif gadi oofamaatidha kan jiru. Guyyaan har'as guyyaa gaddaa sabichaa taateetidha kan jirtu. Humni Abiy Ahmad diinummaa sabicha irraa qabu jibba aabaa waboo irraa qabu guyyaarraa ifaan ifatti agarsiisetidha kan jiru. Kanas koreen nageenya raawwachuu danda'a shakkiin jettus ni jirti. Haa ta'u malee garuu qabsaa'aa haqaa qabsaa'aa ilma Oromoo baatee urgeessaa dhalatee umurii isaa 44 guyyaarraa humna mootummaatiin lubbuun isaa dabarteetidha kan jirtu. Bilisummaa Oromoo aabaa waboo jaallawwan abaa'oo kan amanamummaa fi qabsoo kaayyoo barii itti ba'an sana galmaan ga'uuf dhamaa turan keessaa Jaal Daawud Ibsaatti aansee Jaal Baatee Urgeessaan isa tokko ture. Jaal Baatee Urgeessaa daa'imummaa isaa irraa kaasee sirna mana hidhaa Qarchallee mana hidhaa Qaallittii haga Xoollaa dhidheessaa haga Sanqalleetti bakki inni ittiin seenne hin jiru. Qabsoo Oromoo godaatti aftee kana fiixeen ba'uuf jecha umurii daa'imummaa isaa darbee umurii dargaggummaa isaa itti jabbare maatii irree ijaarratee sirnaan jiraachuu kan hin dandeenye baatee urgeessanii mootummaan Abiy Ahmad bara 2018 yeroo aangootti dhufu jaallawwan biyya Eertiraatii biyya keessatti seenan keessaa Jaal Baatee Urgeessaa isa tokko ture. Jaal Baatee Urgeessaas yericha irraa kaasun adda bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti caasaa isaa akka diriirsu kallattii adda addaatiin akka socho'uu fi hundee isaa akka gadi fageessuuf wareegama cimaa kaffaluu danda'ee jira. Jaal Baatee Urgeessaan naannoo bara 2020 kan mootummaan Abiy Ahmad qophaa isaa keessa gulufe kan isa didan immoo gooticha artistaa Caaluu Hundeessaa lubbuu isaa dabarsiisuun aangaa'otaa fi mormitoota paartii biraa gara Qarchalleetti naquuni qophaa isaa moo'adhe jedhee kan wacaa ture. Muummichi ministeera Abiy Ahmad yericha nama inni mana hidhaatti hin galchine yoo jiraate Jaal Baatee Urgeessaa ture. Jaal Baateen Urgeessaas aabaa waboo keessatti yeroo namni dhabame kan nama ta'e yeroo paartii keessaa namni ol ba'ee dubbatu yookiinif aabaawwan bakka lamatti qoodamuun mootummaan shira xaxeen aabaa waltanii fi aabaa Jaal Daawud Hundeessaa jechuun hundeessetti jaallawwan durii fi hiriyyoonni Jaal Baatee Urgeessaa Jaal Daawud Ibsaa fi qabsoo ganamaa ganuun yeroo gara aabaa waltanitti makaman Jaal Baatee Urgeessaa garuu lakki ani kana manaa ba'eef kaayyoodhaa fi kaayyoon sun amma galma hin geenyetti wanti duubatti na deebisu hin jiru jechuun aabaa Jaal Daawud Ibsaatti cichanii kan afan obbo Baatee Urgeessaan dhuma irrattis du'a gootaa du'uun guyyaa har'aa lubbuu isaanii darbeetidha kan jiru harka mootummaa Abiy Ahmad irratti. Suma iyyuu waggoota lamaan asitti yeroo aangaa'onni fi kaabinoonni aabaa waboo mana hidhaa keessatti darramaa jiran kana keessatti Jaal Baatee Urgeessaanis al tokkoon hidhamu al tokkoon hiikamu darbeesi. Mootummaan kun mana murtii illee waliif gadi oofaa ture. Manni murtii bilisa yeroo jedhu poolisiin garuu qaama seeraatiin yookiin ajaji seeraan dhufe jechuun Jaal Baatee Urgeessaa mana hidhaatti tursiisa yookiin mana hidhaatti gadi hin baasu. Erga mana hidhaatti ba'anii iyyuu yeroo muraasadha. Dhuma irrattis garuu mootummaan Abiy Ahmad mana hidhaatti baasee amma sochii Jaal Baatee Urgeessaa siyaasa irraa adda ta'uu baannaan jechuunis Jaal Baatee Urgeessaa ammas caasaa adda bilisummaa Oromoo hundeessu waajjiraalee fi biiroolee mootummaan Abiy Ahmad cufe saaqu mindaa hojjettoota adda bilisummaa Oromoo akka kaffalamuuf sochii taasisuu isaanii kan ittiin tolle mootummaan kun har'a ganama gooticha Jaal Baatee Urgeessaa magaalaa Maqii hoteela yookiin peensiyoona mana siree Jaal Baatee Urgeessaatti qabatee ture keessatti bifa sukkanneessaa ta'ee lubbuu gooticha kanaa dabarsuu danda'aniitidha kan jiranii. Dhimma kanaan wal qabate gabaasawwan adda addaa ba'an jala boon ordofuun kan isin caqasiisu ta'a. Dhimmoota Oromoo guddicha qabsaa'ota adda bilisummaa Oromoo loltuuwwan jajjabee waraana bilisummaa Oromoo fi qabsoo Oromoof Oromiyaa nu ilaallata kan jedhuu fi sababa bal'aa kanaaf jajjabina hawwina lubbuu gooticha Jaal Baatee Urgeessaa immoo rabbi jallataan yaa qanansiisu jenna.